ishee ani maqaan koo Aadde Faanos Baqqalan jedhama. Hojjettu misooma gandaa qonnaan bulaa Hiddiiti. Amma iddoon itti argamnu kun godina Shawaa Bahaa Aanaa Aadaa jedhama. Gandisaa ganda Hiddii jedhama jechaadha. Amma gaa hojiin amma hojjechaa jirru kana qonnaan bulaan obbo Gammachuu Warqee jedhaman hojii sararaaf facaasu kana hojii bu'aa ta'u bu'aa qabuusaa kana wanna baraniif qonnaan bultoota biraatiif muuxannoo gaarii dabarsuudhaaf deema jirra jechaadha. Amma dhumaatitti akkan wajjin hin turtan isin gaafanna jechaadha. Egaa amma karaa qonnaan bulaa paakeejii guutuu fayyadamaniito hojii isaanii hojjechaa jiran karaa qonnaan bulaa obbo Gammachuu Warqeetitti deemaa jirra. Walumaan turra aga dhumaatitti. Obbo Gammachuu. Abe. Akkam. Nagaadha. Nagaa jirtu. Nagaa akkam. Akkam bee. Jirtu. Fayyaadha. Nagaadha. Nagaa. Gaarii. Akkam haaluma beellama keenyaatiin qophooftanii dhuftammoo. Egaa guyyaan beellama keenyaa haruma haaluma beellamaatiin dhufne. Akkam hojii yaa'u paakeejii guutuudhaaf fayyadamuudhaaf. Qophiidha gaafa nuti qophoofne irratti jalqabne. Humna namaatis fidattanii. Fidannee jirra maatii keenya. Obbo Gammachuu nagaadha. Akkam jirtu. Nagaadha. Gaarii gaarii. Gaariidha. Arra beellama tasanii kan ka'ee dhufee jira. Dhuftanii miti shaggaadha baga nagaan dhuftanii yaa'u sararaan akka facaasnuu fi xaa'oo haaraa ala itti fayyadamnu akka hubattaniif guyyaa irraati. Baay'ee shaggaadha. Ishii Obbo Gammachuu. Abeeti. Amma sarara jettu kana abbootiin keenya durii akkamatti bittinneessadhaan qotaa turanii akkasumatti ammaa nu ga'anii jiru akkamitti ta'uu danda'an jedhan. Egaa sararaan fayyadamuun maal qaba sitti fakkaate? Tokkoffaa sanyii hin qoxxoba. Lammata immoo xaa'oo keenyallee haalaan ittiin fayyadamna. Sadaffaan fireen isaa xeefiin sirriitti dhalee raawwate migibii lafa keessaa barbaadu hundumaa ol gatee xaafii waan gaarii ta'eetoo sanyii fooyyaasaa yookaan immoo callaa shaggaasaa irraa argannaa jechaadha. Obbo Gammachuu amma ani lafallee baay'ee hin qabu. Minaan kana akkasitti facaasee hoggaana jalaa bade akkaman godhaa? Baay'ee immoo ijoolleellee nama akkasitti na gargaaree na duukaa deemee raawwatee na gargaaru gargaarsa hin qabu. Kanarra kalchaa'ee jira akkam godhu. Innilleen lafoota baay'ee qabdan lafa baay'ee qabdan amma ani hektaara takka iduu waan qaba ishiirraa hoggaana jalaa baddee akkaman godha? Amma Obbo Alamaayyoo lafa xiqqaadha jettee kan wannoo ittiin doonni wanti kun hin barbaachise sararri lafa xiqqaarraa waan guddaa argachuudha kan faayidaan isaan argame. Kanaaf lafa xiqqaarraa oomisha gahaa argatta oomisha callaa baay'ee argattaa jechaadha. Kanaaf si fayyadaa lafa xiqqaadhaaf hin doonne uumamni isaatu kan sirriitti wanni kun mannoodha. Kanaaf itti fayyadamuu qabda. Gammachuu hojjechuu bakka hin hojjenne shaggaadha. Wanni ittiin hojjetamu maal maal barbaachisa? Sanyiin isaa taa'uun akkamittitti maxiniin isaa baay'inni isaa madaabaraan akkamitti akka ta'usan wanti naan galleefisa. Egaa Obbo Alamaayyoo haalli fayyadama sararaayi xeefiin hektaara tokkoof kiiloo shanii xaa'oon immoo daabbiin kumtaala tokko hektaara fechaadha. Nuriyaan kiiloo 33 isa duraa fechaadha. Isa duraa fanitti fayyadamtu facaasa irratti jechaadha. Kan itti fayyadamtaa inni biraa haayilaandii. Haayilaandiidhaan itti fayyadamtaa jechaadha kan itti sarartu haayilaandiidhaan si facaasa. Egaa Obbo Alamaayyoo amma haala fayyadama xaa'ootii fi sanyii sitti agarsiisa. Akkana si qaalaala. Kuni daabbiidha. Madaabara daabbiidha. Kana fayyadamtaa kun immoo sanyii filatamaadha ta'eefi jechaadha. Kun sanyii filatamaadha. Kana erga laaltan immoo kuni sararaa fi sararaa gidduu kan argamu. Seentimeetira 20 ammuma tana addaaf fagaataa jechaadha. Sararaaf sarara iddoo. Addaaf fagaataa jechaadha akka dirdaaroo. Amma kana akkasitti akka dirdaaroo sararaaf sarara iddoo kan jiru seentimeetira 20 jiraa jechaadha. Inni biraa immoo kuni haayilaandiidha. Haayilaandii kana itti fayyadamta. Akkamitti itti fayyadamta haayilaandiidha? Uraashii kana akkaataan itti urtu bisee urtu bismaaraa kiiloo 6
akkan bal'annee jechaadha. Isa isaan qasettee walakkaa ishii keessee nuuf ta'a. Kun immoo qadaada iskiriibittoota jechaadha. Qadaada iskiriibittoo kana kan keessaa dhume jechaadha. Iskiriibittoon barreeffamee kan keessaa fixe kana qasettee raawwattee itti seensisaa erga itti seensisteen booda waan ta'eef maaktii ishii wayiitiin yaala ishii akkasii waliin gallakkisne wayiin qabsiistee raawwattee akkanatti itti fayyadamtaa jechaadha. Facaasaasaa akkanatti. Itti siibiif akka sarara dhiduu jechaadha. Ijoolleen isinuma irratti qabdee sarara san gubbaa gubbaarra siif facaasii jechaadha. Xaa'oon isa jala bu'ii qotiyyoon qottu keessa faca'a. Tun immoo sarara gubbaarratti kan itti siibuustu jechaadha. Akka itti fayyadamte jechaadha. Sinii galee miti? Dirdaaroo bal'inni isaa walakkaa keessa kan jiru seentimeetira 20 qofaa jechaadha. Amma kana kennu muka kana jira. Baay'ee gaariidha. Haraa baay'ee nama gammachiisa. Qarxii tokkotti qofaan hektaaratti kiiloo 5 jettanii kana kiiloo 15 qarxii takkatti facaafnaa turreeyyuu baay'ee an gammadaa. Baay'ee gaariidha kuni. Kiiloo 5 qarxii 4 facaase jechuun baay'ee gaariidha. Ijoollee kootti siyaasee raawwadde fuula dura bakka natti agarsiisa too akkan itti jedhee too guddina kanallee jiirama kana fida akkan ta'uun jedha galatoomi. Eeshigaa Boolamaayyoo gaama. Maatii kee wajjin facaasaa sitti agarsiisaa akkana hordoftu sinittan agarsiisa. Eeshigaa Boolamaayyoo sittan agarsiisaa qotiileen fuuldura qotaa jirti amma immoo xaa'oo akkaataan itti buusu sittan agarsiisa. Xaa'oon akkanatti faarii keessa gadi kanatti bu'aa jira. Faarii keessa akkanatti kan bu'aa jiru akkaataa itti fayyadamtaa jechaadha. Egamoo kana itti fayyadamteen boodde laaltee miti. Egaa kana ittiin fayyadamtee boodde xeefiin immoo eeshii obbo Lamaayyoo laali kan asirratti sarara wannoo gubbaa irratti kan facaasamu xaafiidha. Laalaa koottu laalaa jirtu miti laal kan as gubbaa hin abbatu. Hin abbatu waqqa waan gaariidha kun. Eeshee obbo Gammachuu baay'ee kanaan dura wanna xiqqaa sodaachaa turre baay'ee nama dhibaa baay'ee rakkisaadha nuun jechaa turanii amma baay'ee galatoomaani wanni kuni humna warra maasaa keessan biraa kana isumaana sararmu kanaan qotaa. Galatooma. Eeshee obbo Lamaayyoo galatoomi jabaadhu waqqa jabaadhu itti fufaatti. Egaa qonna sararaa kana obbo Gammachuu irraa furanneeti amma maatii kootillee itti galchee raawwadde itti hirmaachisee raawwadde hojjechaa jira. Egaa hojii sararaa kana yookaan immoo teekinooloojii sararaa facaasu kana ogaa hojjennu qabxiileen dagatamuu hin qabne qabxiiwwan gurguddoon jiran isaan keessaa tokkoffaa filannoo lafaa akkaataa gaariidhaan lafti isaa lafa qulqulluu ta'uu qaba. Yoo kan danda'amu ta'e lafa ikkiraatillee oduu ta'e bu'aa baay'ee irraa arganna jechaadha. Filannoo lafaa sanirraan aansee qonni isaa marsaa sadii fi isaa ol qotamuu qaba. Marsaa qotiisa san haala gaariidhaan erga qotamee booda yeroo facaasa isaammooyyuu sanyii qulqulluu fi sanyii filatamaa bu'aa gaarii argachuudhaaf filachuu qabna jechaadha. Sanyii filatamaa san oggaa facaasnu hektaara tokkoof sararaaf facaasuudhaaf kiiloo 5 hektaara tokkoof sarara irratti jechaadha. Galteewwan adda addaatti fayyadamnu immooyyuu madaabaraa, daappii, yuuriyaa fi NPS'n illeen yeroo kana xaa'oon haaraan kan dhufe jira jechaadha. Hektaara tokkoof kiiloogiraama 100 daappii yookaan mooyyuu NPS daappii fi isaan tokko waan ta'aniif yuuriyaa mooyyuu yeroo duraatiif hektaara tokkoof kiiloogiraama 33 kuntaala tokkotti makna jechaadha. Yeroo duraatiif jechaadha. Erga mooyyuu midhaan sun sararaa facaase sun biqileetoo guyyaa 21 waggaa ta'eetoo baala sadii fi sanii ol waggaa baase madaabaraa kan itti daballa jechaadha yuuriyaa san. Kanaaf akkaataa kanaan itti fayyadama galtee isaa san jechaadha. Inni 4ffaan
wanti dagatamuu qabne sararaan oggaa facaasnu, meeshaaleen qopheeffannu, meeshaa haayilaandiin qopheeffanna. Meeshaan mooyyuu yaa maadaabaraadhaan kan buusnu jira. Humna namaa qotiyyoo tokko jala nama sadiitu barbaachisa jechaadha. Qotiyyoo takka jala nama sadi oggaanu, tokko qotiyyoo qabeetoo kan qotu, tokko mooyyuu booyii keessa maadaabaraa buusatoo kan deemu, inni sadaffaan mooyyuu haayilaandii sanii xaafii sun garuu gingilchamuu qaba jechaadha. Maaliif qadaan iskirbiittoo sun oggaa qo'annoon qoshaashaan adda addaatti seenee jalaa wattafeetoo qabuu waan danda'u xaafii sun haala gizuma duraatu qulqulluu ta'eetoo gingilfamee dhufuu qaba jechaadha. Kanaaf namni sadaffaa sun haayilaandii saniin xaafii sanii xarzii irratti qo'annoo godhaa jechaadha. Afuufatoo deemaa namni xaa'oo qabe sun immooyyuu sarara keecha buusatoo deema jechaadha. Kanaaf akkaataa kanaan sarara kana itti fayyadamuu dandeenya jechaadha. Egaa hojiin kun amma akkuma jennetti hojii salphaadha. Kanaaf qonnaan bulaan hundi keenyayyuu yaannoo hojii kana yaalleetoo bu'aasaa irraa fayyadamaa ta'uu qabna. Kara fuunduraas immoo akkuma amma hojii kanarratti argamneetoo sin gargaarre kara fuunduraa bu'aasaallee wajjiniin madaalla waan ta'eef jabaadhaa itti fufaa siniin jedha. Kanaaf galatooma siniin jedha.